Ji'a Ramadaanaa ahibbatii fillaa waa jahaani simanna. Wanni duraa du'aa'iidhaani simanna. Ta lammadaa galata Rabbiif galchuudhaani simanna. Ta sadaffaa seeqinsaa fi gammachuudhaani simanna. Ka afuraffaadhaa towbaani simanna. Ka jahaffaadhaa hariiroo ilma namaa waliin qabnu cimsuudhaani simanna. Ta jahaffaadhaa ji'a Ramadaanaa kana keessa inshaa Allah ji'a jijjiiramaati. Ji'aan keessatti jijjiiramu. Aadaa hamtuu qabu kaniin itti dhiisu. Waan bareedduun qabu kaniin itti jabaadhu. Salaatu taraawiin salaata jettee bakka fokkotturraa Rabbiin sin agarin gabaabbadhu. Ammaas dheengaddaa salaata hin salaannu, ammas salaata hin salaannu, Rabbiin bakka hin fakkaannerraa akka nu agarre, yaa baaghiya shar, yaa barbaadaa sharriidhaa, aqsir, gabaabbadhuu jee. Amataa gadaa nama hamachuun maal jechuudha? Amataa gadaa obboleessa keenya tokkoof yoo isaaf dabarte garaan keenya nu balbaluun maali boo? Yaa baaghiya sharri aqsir, yaa barbaadaa sharriidhaa gabaabbadhu. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidha ji'a Ramadaanaa akkamitti simannaa ta jechuu irratti deemti. Daqiiqaa muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Khutubaan isii bikka isiitirratti aayatuma takka, hadiisuma takka. Allahan jalla jalaaluhu maal nuun jaa? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jechuun ulamaa'iin teenya rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a yeroo hiikan hiikkaa isaanii san keessa yaa man radiitum billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا وبالقرآن إماما جتشودا جان. Hiikkaa bareedduu ajaa'ibaa tanuma dhugaatiisi. Yaa isaanowwan Rabbiin Allahan taligaa keenyaa jettanii jaalattan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ergamaa Rabbiitii jettanii jaalattan, amantaan Islaamaa karaa jiruu keenyaatii jettanii jaalattan, Qur'aanni dustuura keenya dura taa'aa keenyaa jettanii jaalattan, kutiba alaykum siyaamu, furida alaykum siyaamu, ji'a Ramadaanaa soommanuun isinirratti dirqama ta'ee jira. Akka ammas maaliifin baatii takka guutuu soommana jettee hin dallanne, akka orma dabare irratti waajiba ta'e irratti isinirrattis tahee, tuni tasliya, ati qofaa miti, si dura orma 69tu dabare, nuti 70ffaadha, isinirrattis dirqama akkuma orma isin dura dabare irratti dirqama ta'e irratti iji.. Maaliifii jennaan la'allakum tattaquun akka Allah sodaattaniifi. Ji'ni Ramadaanaa alaamaan isaa kaayyoon isaa guddaan sodaa Rabbii nuu buusuudha. Yoo sodaa Rabbii nuuf hin buusne waa takka faayidaan qabu akkuma harree cancalaan hidhan ka nyaati isii bira jiru. Yoo leeylii dhaabbannes dhadhabbii malee waan tokko nuuf hin daballe jechuudha. Sodaa Rabbii nuu dabaluu qabdi. Warra dhugaan Rabbi sodaaturraa Rabbi nu haa taasisu. Hadiisa tokko كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع بسند حسن رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي اليمني رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama halkan duraa bar ji'a Ramadaanaatirra yeroo ta'e halkan duraa ji'ini mul'annaan imaamtichi nu salaachisu bar istawuu wa taqaarabuu salaata taraawii hidhachuuf yeroo deemu halkan duraa san waan argamu ni beeyta. Suffidati shayaaxiin shayxaanoowwan ni hidhamtii je wamaradatul jin shiftaan jinni mata jabeeyyiin jinniitis ni hidhamtii je وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. Hulooleen torban ibiddaa wal-iyaadhu billaa ni cuccufamtii je. Isii sanirraa takkeen isiituu hin banamtuu. Hulooleen jannataa saddeettanuu Rabbiin warra jannata hulaa saddeettaniin seenurraa isin haa taasisu. Ni babbanamtii je min awzaanil mubaalagaa dhufe. Ni banamtii miti ni babbanamtii isii sanirraa takkeen isiituu hin cufamtuu. Wayunaadii munaadin lallabaan tokko ni lallaba yaa baaghiyal khayri aqbil wa yaa baaghiyal sharri aqsir. Yaa barbaadaa khayriidhaa aqbil as garagari wanni ati feetu as jirtii jechu jira. Ka akkana je'u mootii guddaadhaa beeki jalla jalaaluhu. Yaadaa muraada kee akkasii guutu feeta salaata ishaa'ii jama'aan salaati eegasii zikriidhaan koottu sunnaa jala aansi eegasii salaatu taraawii salaati wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru yaadaa muraada kee siifi guuta. Rabbiin yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Jaartii ni qabda doktara bira dhayxan atiis fayyaa isiinis fayyaa ja'amtee jirti sanumaa waliin ilmoo hin arkanne yaa baaghiyal khayri aqbil yaa barbaadaa khayriidha as koottu khayriin ati barbaaddu as jirtii jedhe. Warra ilmaan hin qabaanne cufa isinis Rabbiin dasii ija keessanii isiniif haa kennu. Wa yaa baaghiya sharri aqsir yaa barbaadaa sharriidha gabaabbadhuu je. Salaatu taraawiin salaata jettee abooradee bakka fokkotturraa Rabbiin sin agarin gabaabbadhu. Ammas dheengaddaa salaata hin salaannu ammas salaata hin salaannu Rabbiin bakka hin fakkaannerraa akka nun agarre yaa baaghiya shar yaa barbaadaa sharriidha aqsir gabaabbadhuu jee. Amataa gadaa nama hamachuun maal jechuudha? Amataa gadaa obboleessa keenya tokkoof yoo isaaf dabarte garaan keenya nu balbaluun maali boo? Yaa baaghiya sharri aqsir yaa barbaadaa sharriidha gabaabbadhu. Walillaahi utaqaa'u minan naar Allah kanaaf tahaadhaa jee utaqaa'u bilisoomfamoon tahaadhaa ibiddarraa ka ta'an wadhaalika suna ammoo kulla laylatin halkan cufaa jee bo halkan cufa ji'a Ramadaanaa yoo Rabbi je halkan 29 yookaa 30 halkan san cufaatu Allahan jalla jalaalu warra ibiddarraa bilisa isaan baasu jira. Halkan cufa warra ibiddarraa bilisa taatan isin warra jannataatirraahii warra je'eenirraa Rabbi nu haa taasisu. Hadiisa tokko Qur'aana takka ji'a Ramadaanaa ahibbatii fillaa waa jahaan simanna. Wanni duraa du'aa'iidhaani simanna. Ta lammadaa galata Rabbiif galchuudhaani simanna. Ta sadaffaa seeqinsaa fi gammachuudhaani simanna. Ka afuraffaadhaa tawbaani simanna. Ka jahaffaadhaa hariiroo ilma namaa waliin qabnu cimsuudhaani simanna. Ta jahaffaadhaa ji'a Ramadaanaa kana keessa inshaa Allah ji'a jijjiiramaati. Ji'aan keessatti jijjiiramu. Aadaa hamtuu qabu kaniin itti dhiisu. Waan bareedduun qabu kaniin itti jabaadhu. Janneetiti jahan kanaan simachuu qabna. Ta duraa maal waliin jenne? Du'aa'iidhaani simannaa. Akkaan jalatti nun je'e. Rabbiin dabarsee jira. Ana ka akkanatti qeequ kana moo isin taa'ee warra na dhaggeeffatu warra du'e galmeessee jiraan sin ja'a. Warra haakimatti dabarsuus dabarsee jira. Tanaafuu du'aa'iin teenya maal ta'uu qabdi? Yaa Rabbii kiyya ji'a Ramadaanaa natti kanni. Ji'a Ramadaanaatiif na kanni. Haalaan fayyaa qabuun, haala nagaya qabuun ibaadaa garagaraa achi keessa naa laaffisi. Ibidda jahannamirraa bilisa na baasi. Jannata na naqii jennee du'aa'ii tana akkanatti godhachuu qabnaan sin ja'a. Aalimticha Rabbaanii tokko waliin wal agare. Adaamaa muhaadaraa na yaaman. Sheektichaas yaaman. Fadiilati Sheekh wa Doktor Haamid Muusaati. Matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya. Seenaa tana isarraahin qabadhe. Amaanaadhaafin abbaan irraa dhagaye sitti himaa beek. Akka nama ifiif agarettiin himu istaayila kiyyaa miti kun. Maal jee gurbaa tokko naan jee yaa ustaada naan jee wa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Gurbaa tokko gaafaan Saawuz Afrikaa dhaqu sheekha tokko wajjiniin wal agaree jee. Sheekha bashaasha namaa haafizun li kitaabillaah gammada yeroo isa agarte gammachuu si dhageema jee seeqinsa isaatii fi bashaashummaa isaatirraa. Gaafa tokko salaata subii salaachisuuf isaa deemu magriiba salaata cufa isaa salaachisa taraawis leeyli isaa salaachisa. Ahbaabii fillaa mana isaatirraa deemee isaa salaata subii salaachisuuf deemu dhaguma takkarraa ajjate achumarraa miilli miillateetiti lafatti kufe. Nin ka'aa yeroo jiru lafarraa ka'uu dadhabe. Maatii isaatitti silkii dhawee yaa obboleeyyan bakka akkanattiin kufe ka'uudhaan dadhabee kottaa na kaasaa je'een. Sheektichi san baatii guutuu ji'a Ramadaanaa mana hospitaalaa keessatti dabarse. Allaahan dabarsee jiraan siin jee kuni hospitaala jiraa'u nama du'uu dabarsee jira. Tana yaa Rabbi ji'a Ramadaanaatiif na kan ji'a Ramadaanaa natti kan haalaan fayyaa qabu haalaan nagaya qabu soommanee leeylii dhaabbadhee ibiddarraa bilisa ba'ee jannata akkaan seenu na godhii jennee du'aa'ii kadhachuu qabna. Ta lammadaa galata Rabbiif galchu. Ji'a Ramadaanaa dhaqqabachuun miskiinaatuutu warra ayliin isaanii miskiina taate jechu. Yaa amuroo jahaa warra jaamun isaaniitu ji'a cufa walqixa isaa malee aaqilli yeroo isaa beeku abadan ji'ni Ramadaanaa ji'a biraa waliin takkaa mitiin siin jedha. Ji'a san Rabbiidhaaf galata galchu akka Imaamu Nawawiin jedhe xayyaballaahu saraa Allaahan qananii tokko yeroo namaaf haarayoomse isa galatoonfachuudha. La'in shakartum la'aziidannakum yoo na galatoonfattan ani isiniifin dabalaa jedhe. Imaamu Shawkaaniin xayyaballaahu saraa nama Allaahan jalla jalaalu fayyaa isaaf kannee fayyaa sanirratti isa galatoonfate fayyaa isaaf dabalaa jee dhukkubsataa keenya nu haa fayyisu isin warra fayyaa qabdan Rabbiin fayyaa isin irraa hin fudhatin. Nama beekumsa qabu akka Rabbiin fedhetti ka dhaabbate yoo beekumsa isaa kanaaf Rabbi galatoonfate Rabbiin beekumsa isaaf dabalaa jee beekumsa gaarii fuula isaatiif je'ee Rabbi nu haa dabalu. Nama Rabbiin horii kannee fi horii sanirratti Rabbii isaa galatoonfate. Allaahan horii isaaf ida'aa. Garuu as biratti tujjaaroonni gariittis miskiinaan sin ja'a. Miskiina sammuutiin sin ja'a bara. Alhamdulillah qofaa miti ka jettu yeroo tujjaara taate obboleesso. Wa ammaa bini'imati rabbika fahaddithiin obboleesso callaa qabaattee iskaaniyaa 15n qabaa marree alhamdulillah no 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 habibi akkasii miti. Qabdee irraa kannuuni isa galatoonfatta. Yeroo baastee masgiida kee anaatu if qabaa minxaafa kana boo unnu yeroo san galatoonfatta. Maatii tee isaanirratti ballista obboleeso. Jaartii teeti rabbiin qaceeltuu sii kanne. Aboo gaa nuti foon hafaxiissarraa bitanna hafaxiissaa miti boo re'ee qaltee firija keessaa yeroo san galatoonfatteen siin jaa obboleeso. Akka qananii nu haaromse isa galatoonfachuu sanii ni qeeballa. Ta sadaffaadhaa seeqinsaa fi gammachuudhaani ji'a Ramadaanaa simachuu qabna. Warra jiini Ramadaanaa yeroo dhihaatte ati bashaasha namaa, gammadaa namaa, ji'ini jijjiiramaa, ji'ini rahmataa, ji'ini hulooleen ibiddaa itti cufamtu, ta jannataa itti banamtu, sheyxaanni keessatti hidhamu naa dhuftee jirti, nin milkaawaa insha Allah keessatti jettee nama gammadu moo haraaraa tiyya cufaatuu narraa qabdee nama hurtaadhaan isa qabe akkasin rakkatta? Wallaa ati miskiinoota ummata dhoortoo amman tana ikonoomiin qaalooytee jirti jettee hawai waatu sani moo wallaa ati aboo akka fedhetti ummati naggaadeen tullaan tun ta meeshaa namatti qaaleesitu yoo qaaleesitees ka rizqii nama ballisu Rabbi ji'ini Ramadaanaa innaawaa rizqii shakamii hin qabneen dhufa jettee nama gammadu. Dhagayi waan Rasuulli jedhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man ja'ala al-humuma hamman waahidan hamma aakhiratihi kafaahu Allahu hamma duniyaa. Namni yaadawwan isaa nu cufaatu yaadaan nu jira, yaada isaa kana cufaatu hamman waahidan yaada tokko godhe, yaadni sanuu hamma aakhiratihi jechuun bar Allahaa fi jannata nama godhe jechuu bar kayyoo isaa, kafaahu Allahu hamma duniyaa, yaadowwan jiruu duniyaa isaa anaatu siif gayaa jee bar. Aboo warra Rabbiin isaaniif gahe irraa Rabbi nu haa taasisu. Waa naaf gayuu yoo feete Rabbiin siifi gaya, saahiba gayaa yoo feete Qur'aanni siifi gaya, gorsa gayaa yoo feete duuti siifi geessi, yoo kun yoo durummaan geessuu taate naafi geessii yoo jette waan harkatte amanfachuun siifi geessi, kanneen cufa naaf hin geessuu yoo jette ammoo ibiddi jahannam siifi gayan sin jedha. Man ja'ala al-humuma hamma waahidan hamma aakhiratihi kafaahu Allahu hamma duniyaa ومن تشعبت به الهموم في أهوال الدنيا لم يبال الله في أي أوديتها هلك. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نما يادوان إسا دم دم اتباسته jiruu duniyaa tana keessatti ni rafa, wanni inni yaadu maaseeta, wanni inni yaadu addunyaa qofa, masgiida bareedaa kana naman gaddisiisu khutubaa maayii irratti namni akkanatti guutuun isa billaahi alaikum waan nama gaddisiisee bar bakka imimmaanii dhiiga kobonyu bar dhiiga. Billaahi alaik, masgiida cufa laali, bareedinni isaa waan biraati, namni keessatti salaatu hin jiruun sin jaa bar. Sodaa namaatiif kaniin osoo hin baqeesee tumaan deema malee ana adeero mee Rabbii jee ilaale ka yaadni isaa ka beeku addunyaa qofa beeka. Lam yubaalillah, Allahan hin badatu, haajaa mustahaajan qabu, fi ayyi awdiyatihaa halak, kamii laggeen jiruu duniyaadhaa keessatti du'ee jee bar. Nama aangoo jaalachuu keessa aangoo isaa keessatti ajjeesamee jira bar. Eleen Shaaroon ilmaan jaldeessaatii fi booyyee aangoo jaalachuu keessa akkasitti Filistiin obboleeyyan keenya miidhuu keessa gaafa kan bar brain tumor itti fidee qaama guutuu paralyze godhee isaa ajjeese bar. Asumaa'uu ni beeyta ka Mallas Zeenaawii taqulloo maal godhee isa ajjeese, qaamni guutuun paralyze hin taane. Fi ayyi lam yubaalillah, Allahan hin badadu, fi ayyi awdiyatihaa halak, kamii laggeen isii keessa du'e. Nama shamara haraamin jaalatee wajji rafee haraam irra du'e hin geenyeen, farshoo oduu dhuguu nama du'e jira hin geenyeenii jeema. Oo zalaalam bara abbaan itti rakkachuu qabnu akkamiin na yaada jennee ka cinqamuu qabnu Allah, Allah qofa ta'uu qabaa bara. Aboo inni sirraa jaaladheetiin jiraa yoo sin jee addunyaan guutuun si hamattee footoo ta'e garagalchitee qalama diimaa yoo irra didde maal faayidaa qaba? Hogguu 100 godhaa jeen akkas. Yaman mafraat Yaman maafar. Isa san taanaan aanaan sii gayaa jee jiruu duniyaadha. Tokkoffaa du'aa'iin simanna. Lammaffaa galata Rabbii galchuun simanna. Sadaffaa seeqinsaa fi gammachuudhaan simanna. Afuraffaa tana je'ee jilsatul istiraahaa haa ta'u. Tawbaadhaan simachuu qabna. Aboo warra Rabbiin tawbaa isaanii irraa qeebalee milkaa'u irraa Rabbi nu haa taasisu. Tawbaan tunis Allaamatu Ibnu Usaymiin xayyaballaahu taraa isiin tuni sharxii shan qabdiiti. Ta duraa ikhlaasa. Rabbiif jecha gama Rabbii deebi'u. Eeganaa ammoo hin hojjadhuu jechu. Al-iqlaa irraa buqqa'u taan annadam annadamu tawba jee Rasulli sallallahu alaihi wa sallam. Sheenawuun mataan isiituu gama Rabbii deebi'uudha. Kaan ammoo raddul madhaalim. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf kaniin dhaamu. Yaa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, gorsi isii jabduu haa fakkaattu malee bu'urri isii jaalalarraa hi beeke naan hin geenye jechuun san laaftuudhaan sin ja'a bar. Wanni jabduun nama dura dhaabbattee Qur'aanaa fi hadiisaan fadhinnaa teetirraa bilisa taatee yaada gaarii namaa yaadu. Ji'ni Ramadaanaa odoo haqni namaa isinirra jiruu isinitti hin seeniniin sin ja'a. Abadan baallama lubbuu teetiif seeniin sin jaabar. Raddul mazaalim yeroo san dilii teenya Rabbiin akka hin jirre godhaan sin jaa. Eeganaa khayrii heddummeessu aduun oduu asiin namatti hin baane yeroo san tawbaa namaa Rabbiin namarraa qeebala. Aboo dilii teenya guddoos xiqqoos ta beeynuus ta irraanfannees ta dirree baasnee daleyne, ta dhoysa daleynees Rabbiin tana cufaatuu Rabbi nu haa araaramu. Yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufa Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii walitti nu haa qabu. Aboo ji'a Ramadaanaatiin Rabbi nuun haa gayu. Ji'a Ramadaanaa nutti kannee nutillee ji'a Ramadaanatti kannee warra leylii keessa dhaabbatee soommanee ibiddarraa bilisa bee warra jannataa ta'e Rabbi nu haa godhu. Sadaqaa masgiida keessan kanaaf kannattan cufaatuu Rabbiin harka mirgaa isaatiin isinirraa haa qeebalu. Anaa jecha kannitanii nama hin barbaanne ani immoo isinirraa jaaladhee warra ji'in irraa Rabbi isin haa taasisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أحبابي في الله جاء رمضان واجه نسمنا ولنجن Du'aa'ii ni simannaa waliin jenne. Kaan maal waliin jenne? Galata Rabbiif galchuudhaa ni siman. Ta sadaffaadhaa seeqinsaa fi gammachuudhaa ni siman. Ta afuraffaadhaa tawbaadhaa ni siman. Ta shanaffaadhaa hariiroo ilma namaa waliin qabnu cimsuudhaa ni simanna. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama كما في صحيح الجامع وفي السلسلة من حديث معاذ وأبي ذر رضي الله عنهما مال نجا غوتان ديرتولي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تموها وخالق الناس بخلق حسن bakkuma jirtu cufa keessattuu Allah kee sodaadhu. Yeroo hamtuu takka daleyde gaarii jala oofi gaariin san hamtuu sana akka haayxuu ji. Eeganaa hoo ilma namaa waliin haala gaariidhaan jiraadhuu ji. Ji'a Ramadaanaa hariiroo teenya cimsuudhaanis himan. Warri hariiroo dura waliin cimsinu haadhaa fi abbaa keenyaa beeka. Haa du'an haa jiraatan, jiraatan milkii ajaa'ibaa keessaan jiraa'u ka du'an ammoo du'aa'iin isaaf godh isaaniif godh eegana obboleeyyan keenya ka dhiiraa obboleeyyan keenya ka shamaraa oofi gaa eeganaa firoottii kee habootee adaadaa eesuma adeera akkasi oof eeganaa muslimtoota cufa waliin wa khaaliqin naasa bikhuluqin hasan yoo ammaan tana haala muslimtootaa laalte dhukkubleen sin ja'a bar dhukkublee. Imaama masgiidaa jetta, mu'azzina jetta, koomitee jetta, harkaa waliin jaalatan jara dhukkuble. Rabbii fi hojjannaa waliin jetti bar kijibduun xarraqqeen. Namni Rabbii je'ee hojjatu obboleessa isaa ka muslimaa akkami jibba. Rabbii jechaan nama jibba faa namaan jetti bar. Cal ja'ii dhaabbadhuu laalin, ija jajuutiinii miti, ija barnootaatiif yoo laalte shahawaa rakisha isaaniitiif wal jibbaniin sin ja'a bar. Namni muslima abadaniin sin ja'a bar. Hariiroo qabnu akkasi cimsinee ji'a Ramadaanaa haa simannu. Yeroo san namuu gammachuu ka dabare yoo irraanfattaniin beeku, an isinii yaadachiisa, amal 2 moo 3 dura aboo khalqiin masgiida keessatti boksiidhaan wal dhoytee viidiyoon TikTok irratti hin baane. Oo, bakki irratti wal lalamtu dhabamteetuma masgiida keessa wal lalanii mee ilaali, yaa amuroo dahaan siin jee barreeffuwan. Hariiroo ilma namaa waliin qabnu cimsu ta jahaffaatii fi tamaayyii, inshaa Allahu ta'ala, ji'ini Ramadaanaa ji'a jijjiiramaati, keessatti nin jijjiiramaa jennee murannoodhaani qeebaluu qabna. Antiyya haasawuu fadheetii miti, miskiina as dhaabbatee kasi gorsa godhi. Wa rabbil ka'aba, yaa rabbi hiree takkanaa kanni ji'a Ramadaanaa san asa haa dhuftu manji guyyaa san dhufnaan qabadhe hunnoo eega sanii numaan fiigu jira. Kaaboo rabbi sodaadhuuti bo, rabbi ikhlaasa ittibaa'a sidqii istiqaamaa nu haa kan keessaahu. Ahbaabii fillaa, waanuma sunnaa ja'amte waliin safaaxaa hin godhinaan isin hin jaabara. Safaata abadan ji'a Sha'abaanaa jira, borurraa yoo sommanan qabaanne itti qabiin sin jaa sommana. Salaata sunnaadhaa zuhurii dura meeqa salaata, obboleeso? Dura afur, boodaan afur, akka Rasulli jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namni akkas godhe ibiddi jahannam isarratti haraamii je. Asriidhaan duratti nama rakaa afur salaate, rahimallahu imra'an sallaa qabla al-asri arba'an, Rabbiin rahmata isaaf haa godhu nama asriidhaan duratti raka'aa afur salaatee jee. Raka'aa afuran san qottuu salaat magriiba dura booda, ishaa'ii dura boodaan sin jaa, yoo akkam xiqqaatte witrii raka'aa sadii salaattu malee rafin. Duhaa teetis raka'aa laman salaatuun dhiisin. Wallaahi akkasit dhufnaan ni milkooynaa miti, ni milkooynaan isiniin jaa. Yoon dhugaa qunname Rabbirraahi, dogoggoruu hammeenya nafsee tiyyaatii fi shayxaanarraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ana itti hojjechuu dhabuu Allahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila ta'ee ana ibidda jahannam keessatti wal iyyaadu billaa na darburraayis Allahan hin tikfama. Anis kan hin dubbadhe, isin warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Allahumma a'izzal islaama wal muslimiin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واحمي الاسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا واليك نلجا فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم ايدهم بتأييدك. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم أقلل عددهم. اللهم فل حدهم. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم أرسل العذاب إليهم. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تعقل لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.